ta'eefi indaaqoon haadhaa guddattu billaattiin qalamtu baastee akkuma jedhanii. Sorry, I am sorry very very. Waanuma jirtu dogoggorri. Share godha. Share share godha. Subhanallah. Daakoo haadhaan guddatini billaattiin qalamtu baafta. Innaa lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Innaa lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Na jalaa miliqe. Na jalaa miliqe. Na jalaa miliqe. Wallahi billahi miliqu jedhe. No, no, no. Geetaan na rifachiiste dhugaa Waaqayyo. Jirtaa nagaa keeti? Ayizoo. Ayizoo, ayizoo. Abida eenyu buuse? Namni mana kanaa mucaa ammaa buuftan. Yaa Rabbii koo. Bannaati mucaa irra qabadha. Nan araara nan baa'u. Kibbaa. Hin abaaraan. Maal taatan? Nuti qabadha nam tokko naa seenaa. Abbaa giddii kottu gali. Abbaa giddii please rabbii jedhii kottu gali. Abbaa giddii yoo rabbii guyyaa qiyaamaatti amante dukkana qabriitti amante kottu gali. Yookaan immoo komeentii dudduuba deebi'aatii fidaani. Yaa obboleessa kiyya kottu rabbii jedhi. Yoo rabbii guyyaa qiyaamaatti amante kottu deebi. Eshi dhimma mucaa kanaan sinitti hima. Dhimma mucaa kanaan sinitti hima. Amma obboleewwan kiyya na dhaggeeffadhaa dhugaa dubbachuun firooma hin kutu. Ijoollee wallaala walitti qabanii guruppii hidhani. Guruppii eenyuun fa'i namicha kana fa'i keessa jira. Guruppii hidhaniiti wanni inni immoo toluu dide Oromoo kutaa biraa makachuu dide. Afarsoo, Usmiyyee, Iluu, Moollaayit warra akkasiitu guruppii hidhe. Ammas intanaa maa tokko maqaan isaa jenni. Guruppii hidhaniiti maal jedhan bakka Mubaarak dhaqetti arrabsaa jedhan. Ijoolleen harkatti dhumatte bilookii keessatti jechuudha. Inni gowwaan kunis keessa jira barana wayii yaadattu yoo ta'e meemee namni guyyaan kun guyyaa juma'aati. Yoo yaadattan malee ni yaadanna hin jedhina. Namichi kuni mana banatee Mubaarak Musammaa hatticha maalicha jedha reefi abbaa giddii jedhama reefi intina abbaa abdii fakkaatee reefi. Abbaa abdii abbaa giddii ilaala abbaa abdii abbaa giddii ijoollumaa kutaa tokkooti. Abbaa abdiitti naaffiseeti dhufe inni kunis. Yeroo dhufee jedhu daaraa miilaa haga mataatti dibate. Obboleessa koon jedheen gassiisaa irra gale. Maaliif na arrabsitaan jedheen. Fammasuu barbaadde abbaan abdii na arrabsee hin fammasne. Oromoon hunda arrabsee fammase. Ati immoo ana qofaa maaf qabattee gadi baatee jennaan waa tokko dubbachuu dide. Galatoomi jedheen deeme biraa. Mana kootti gaaf tokko dhufee jennaan komeentii isaa argeen ol galche. Obboleessoo maal sitti balleessaan na arrabsite jennaan. Dhiifama namumaa si arrabsuu si argeen si arrabsee dhiifama naan jechuu isaa yaadattu namichi kun. Yaadattu? Dhageessanii? Amma maali? Fammasuudhaaf jedhamani gala guruppii keessatti. Yoo fammasuu feetan mubaarakiin arrabsaa jedhamani. Ijoollee shawaa, ijoolleen kutaa An takkaa galata namarraa barbaadee hin beeku an. Lubbuu namoota meeqa ooluudhaaf sababan ta'e an. An namarraa galata hin barbaadu, kaleessas galata hin barbaanne, hadhas galata hin barbaadu, borillee galata hin barbaadu. Biyya keessa taa'een sitti himaa jira. Sii galee? An qabsaa'aa miskiinotaati. Miskiinaafan qabsaa'e galma ga'een jira. Gurra hin qabdan hin dhageessan. Ani har'as qabsoon kootti fufa, boris qabsoon kootti fufa. Sareen ni iyyiti, gaalli ni deema. Gaalichi maal godha jechuudha? Bakka inuma kuta. Kanaafi iyyaa kana booda gastii wallaalotaa irra hin deemu, gastii baalagee irra hin deemu, gastii irra kana booddee mubaarakiin sheer goonee Gastii keenya irra si finnee waa si gaafannaa dhattee akkoo kee gaafatta. Dhageessee? Kanaan booda hadharraa kaasee gastii nama tokko irratti nan argitan. Yoo gastii shamarran yookiin bakka taphaa ta'e malee gastii warra waa arrabsus ta'e warra waa qeequ irratti nan argitan murtee dhumaati jechuudha. Manan banadha akka nama tokkotti nan haasa'a hojii koon hojjedha jechuudha. Yoo ati gastii namaarra deemtee bakka namni adanatuuf jettee beekaa tani gastii namaarra yoo hin deeme namni baay'atuuf jedhee taa'e waraqata udaan ittiin xaragatteen iyyi mataa kee gatsitee dha'uu barbaadde baalageen jechuudha. Nama arrabsaa fammasuu yoo ta'e ammatuun nama arrabsee nama 7,000 galchaa. Dhageessanii? Tokkummaa jedhamu afaan banu kana block godhaa. Akkaawuntii isaatiin block godhee nanii kan biraatiin dhufe. Block godhaa warra afaan banu. An nama dantaa namaan qabu. Hadharraa kaasee nam tokko share natti hin godhin share gochuu dhiiftee gastii obboleessa koo tokkittii sabboona Harargee yoo taate malee gastii nama tokko irra naqu. Sabboona Harargee iyyuu nama dubbiitii miti yookaan jaarsummaadhaaf na waama. Wanni fedhe yoo jiraate gargaarsaa miti yoo akkoon kee qabrii keessaa ol baatee birrii 1 miiliyoona kafalamee jennaan akkoon koo naa labu shaklak. Birrii 1 miiliyoona kafalamee jennaan akkoon koo qabriitti deebi'uu irra naan jette akkoo keen dhiitee qabriitti gad deebisa malee dhufee gastii kee irra hin taa'u. Garaa kee muradhu. Aboo jirri amma maammee poolisii shamarranii inni jedhamu kuni yoo na arrabse si xiqqoo si fooluudhaaf na arrabse. Guyyaa tokko gastii isaarra deemee hin beeku. Rabbii kakaadha. Mucaa Abdii jedhamu Arsenaal jedhamu kuni duula bara walloo sanarraa natti duulame kaasee naqeeqee hin beeku. Isa gastii koo dhufa malee takka gastii isaarra wallaahi na harkisee illee hin beeku. Manuma saalaa hiriyaa kooti baay'een jaalladha na kabaja. Ijoollee Arsiiti na kabaja. Maammee ati guyyaa tokko na arrabsite follow amma ta'e si dabalee natti hin teetta mistiraan. Wallaahi si arrabsee jennaan yoo si arrabse malee Oromoon bakka atuu dhiisi waan dubbatte dubbatteetta. Mucaan kun takkaa na qeqee hin beeku. Takka waa tokko narraa hin barbaadu follow na gochiisi hin jedhu. Mana isaas immoo dhaqee hin beeku. Keessanii hadhaa kaasee guyyaa hadhaatii kaasee feetu mana koo dhuftee teessee irraa dubbatta waan barbaadde malee sanuu waa'ee arrabaa waa'ee dubartii salphisuu namni tun taane waan kabaja qabu. Walumaa galatti gastii irratti nan eeginaa gastii keessa irratti kana booddee. Gastii yoo barbaaddan akkoo koo qabrii keessaa baasaatii raggaxaa. Gastii keessan nama tokko. Ani amma hojiin qaba. Nama raggaxoo hin barbaade asirratti raggaxaa. Nama 3,000 ati kun 2,000 fidda miti 8,000 fidee si agarsiisa 7,000 fidee si agarsiisan ajandaa anarraa kaatee anayyuu nama 7,000 8 fiddee sana booddee si immoo 2,000 3 fiddi. Kanaaf as taa'aati ajandaa fudhadhaa malee kana booda gastii nam tokko irra hin deemu. Maammee poolisii Oromiyaa Oromoo maal jedha poolisii shamarran Oromoo koppiliin godhe jala taa'i warra addaa. Ayyee obboleettii kiyya yoo ergattee raatte. Deemi deemi jaalibsaa jaalibsaa qoosaa qoostee yoo ijoolleen block si goote harki koo akkana ta'u sin baasu. Ila dhageesse sin bilooka bakka usumeen bakka ijoolleen gorillaan jirtu tan geesse siidha. Komentii naan barreessin jaalibsaa wal lolleerra. Yoo wal lola beektu ta'e. Humna quba 37 kanaan laala. Durseetiin hin garuu kan 73 isin ergine yaalaa gubate WhatsApp. Jira. Jira. Asirratti jala taphanyaa qabadhu sagadii kottu. Maal jechuudha yookiin immoo kana buufadhu sagadii yookiin immoo deemuun hin jiru. Galgala deemta bro. Mabaajaajii yoo ta'e si waama. Bro. Haasaa hojii kootan deebi'an. Miti qalbii qalanii adda deemtanii. Qaldinnaa. Dhuma soddomii Mubarak torba takka isin yaada ergine. kennadhu. Mubarak yaada narraa fuuta. Arsenaal yaada kennachuu hin dandeessa. Jabaa dhugaa. Wallahi waan sirrii jettee gastii namaan dhaqini kiyyallee maan taane jechuudha. Namni Bar warra jalatti isii tuffate dhageessaa warra isii tuffate ijoolleen kuni bakka yooti gastii jala teesse baalageedha bakka yoo ta'e dhattee gastii siirra teesse akka agarsiisaatti illee sin kabaju dhaga'i. Ajandaas naannessiti. An garuu kabaja ilmoon namaa ilmoo nama tu ijoolleen deeggartoonni koo hordoftoonni koo mubee manni kun siin molu bu'i komentii jedhanu calliseen ta'a maal sin dhiben jedhaanii. Lakkaanuu inni ijoolleen wallahi wallahi osoo ana ta'e ijoolleen koo warri jaallatan warri jarri naan jedhaa turan kaleessa narratti dhufe. Isuma dhufe. Osoo ana ta'e argee Kabaja ture. keessaniif anni mana keessan dhufa malee warri isin tuffatee akka sareetti isin laale dhageesse warra halkanii guyyaa iyyituuf warri akka sareetti ilaalee tuu jedhee si tufe. Takka maqaan isaan ka'u mana keetti. An garuu mana kee dhufee taa'uun kabaja narraa fuudha yoo ta'e naalabu shaklak tokkoon keessan na jeeftani. Kana booddee gastii nama tokko irra dhaqee na argitu gastii nama tokko. Mubaarak Mubaarak. Amma naan banu wallahi osoo baneeyyuu jedheeyyuu kabajaa keetiif jechuu nama sitti dubbate abbaa fedhe yoo ta'e mana san keessatti hin dhiisu. Dhugaa rabbiitti akka mataa kootitti viidiyootti banaa tokko argee ture nama san mana dha'ullee hin barbaadu. Daa mana caalaatti maa argee boo mana caalaatti maa argee ani viidiyoocha argee saalfadheen. Eeywa. Kan inni baasuu jedhe jaartii koo lakkaa ajandichi natti xaxamee baname beektaa manichi nuti caalaa sun ajandichi natti xaxamee an caalaa nana mana. Manni caalaa edaanuu natti xaxamee ka'ee baname ani hin barre wallaahi sharrii kanaan barre beektaa. Ani dhuguma haqi isaa Mubaarak warra rakkoon kee kootiif naamin jedha. Mubaarak rakkoon kee maal beektaa namni ammaan galabatama namni amma har'a waan biraa haasaa bor ammoo sitti ay deebi'e akkama si waliin nyaate kun beektaa. Rakkoon nama kennaa sanii beektaa amma guutuun na warri wal dhabde kun guutuun saayilban keetiimi si waliin nyaate si wannaa si godha bakka. Yooma amma fakkeenyaaf xiqqoo walitti buune Mubaarakiin jechuun maaltu waa'ee biraa wannaa walitti wal dhaban bakka wal biraa deemu jechuun yoo barbaachisaa ta'e. Zin jedhanii dubbii walitti qotanii wal dhabbii kaanitiif ammoo Mubaarak akkasii akkasii jedhanii haasa'u wallahi faayidaa tokko hin qabu. Kanaaf warri irratti duultan please dhiisa innillee haa jiraatu gandummallee dhiisa. Oromoon tokko kaabaa kibbatti bakka fedhe yoo ta'e jechuudha. Biyya fedhe keessa yoo ta'e Oromoon haga daarii daariitti Oromoon tokko. Gandummaa kun ebeluu kenna kun akkana kenna jettanii waan akkasii kana dhiisa. Isinirraan tolu. Wallahi ha Mubaaraki walillee hin beeyin walittillee dhufeenya hin qabnu muma takko keessallee wal hin beeyin garuu ani wanni bira dhaabadhuuf hominni miskiinummaa qabuuf malee waan biraatii miti waan takka walitti hin qabnu. Uf durallee akkasuma har'allee akkasuma. Kanaaf irratti hin duulinaa osoo wanni fedhe bu'e irratti hin duulinaa. Gandummaan hin deemina. Mubaarak jaalattanii jibbitanii wallahi gargaaree ture uummata. Namni balleessuu danda'a dogongoruu danda'a yes. Aboo Arsenaal Arsenaal akkanumatti Mee caalaa qoy hin bocanin caalaa dubbii caalaa qoy caalaa qoy caalaa caalaa sitti jiru caalaa sitti jiru. Arsenal Arsenal qoy Arsenal qoy Arsenal qoy caalaa caalaa Wayye. caalaa nagaamu caalaa tokkoffaa ila dhugumatti lama dhugaa yoo taate asirratti waa tokko si gaafachuu barbaadan caala. Abbaa fedhe sodaatu hin beekan duri si beekan gaalibsaa dura ijoollee ammaa asirraa waccu dura hunda jala dura si sin beekan dhageessee mana koon dhuftaa kabajaa wal dubbifnaa waatsaappii wal dubbifnaa salaamu alaikum waalaikum assalaam malee hamtuu fi gaarii an qabullee namni si jaalamee kun jiru. Guyyaa tokko wallaahi du'een gubadha nama sitti amadheen beeku kan. Dur jechuun yeroo waatsaappiidha yeroo mucaa argee sana hidhaadhaa baamu sana yaadatte ta'e yeroo sana achitti ol beena. Maqaa nama tokko sitti waamee sharii nama tokko sitti dubbadhee beeku. Eda jaalibsaan akka eda jaalibsaan akka beekaa mana keetti si waamu fi akka raggatamu. Shabakaa si qabe. Shabakaa si qabe. Aadaa waamee hin jiru. Amma mee shabakaa sirreeffadhu. Ay waan ajaa'ibaati immoo. Mee dubbadhuma. Isin sagaleetti jedhee deebite amma deebite amma jee mee dubbadhu. Ni jira ni jirta dubbadhu. Waa lama tokko si gaafadhaan. Ayya. Gaafadhu. Shabakaan si qabe ammallee. Uummata fi warra as keessa jirtan sagaleen tiyya moototaati. Kan mubeeti kan kee ni jira. Ayya.